Guutuun biyyaa. An garuu mana kiraaf gaafa 30n iyyaa. Iyyan daanqoon dhufanii balbalarra dhaabatu. Mana natti reebanii uleedhaan na qabatu. Asiif achi raatee waan meeqatti abbalaa mana kiraa isaanii gatii sangaan kaffalaa. Qorra isaatii irraa ta'ee mukatti hirkadhee mugaa. Buna shinii tokkittiin birrii 20n dhugaa. Tiim duriyyuu yeroo hamminaaf yaaddoo shakkiif shakakii hin qabnu ijoolleen Adamsaaddoo. Jaalala dhugaas beeknaa ijoolleen Taaddee Birruu garaa yoo laafne malee sodaannee garaan irru. Hundaan olitti malee eenyuun gadis hin bullu biyya hundaatu nu beekaa sanyii Agarii Tullu. Jecha na deemuu dhiiseera tokkichi koo jiruu koo jiiseera na kiiseera. Balbala cufaasisa naa saaqa eenyuma dhufee jiruu koo laaqa dhugaa waaqa. Baay'inaan fiilmii dhugaatti dubbachuu fiilmii badaa ilaaleera jechuu hin danda'u. Sirriitti kan yaadadhu yoo ta'e eelaadha. Fiilmii eelaadha. Kan yoo gurraan kan gurraan dhagi yoo jiraate immoo miixuu kan jedhanii dhaga'uu. Achitti.